Mee Ingiliffaan ani dhiiraa ofiin jedha. Hin beeku kaan. Isinitti hima. Hayyee. I am boy jedhame. Maaltu du'e? Bar boy isaa miti kun. Maa boy jedhaan jirtu maaltu du'e booyaraan? Lakki. I am boy jedha. I am boy ma jedha callise? I am box. Lakki. Yookaan boy jetta yookaan. Boy isaa miti bar. Box illee miti. I am boy jedhame ufiin. Hin boy obbo. Amma fakkeenyaaf I am garle jedha. Aha. Garee meeqa keessa jirta re'aati? Garee miti bar. Aha. Garee ati keessa jirtu kana an garee dubartiiti miti. An garee dhiirati. Hayyee kama dhiiraa sanuu I am boy jedha. Laatti gareen kenna boo'ichaan qabu keessani ka boo'icha qabu malee. Dubartii ka boo'u malee dhiirri hin boo'u jaba. Jedha hayyee. I am happy jedhame. I am happy. Aha. Adaatiin arrabsaa jirtaayyuu. Sanyii kiyyatu happiidha. Lakki. Barkuun Ingiliffa happy jedhe malee tokkoma. Ingiliffuma saniin arrabsaa jirta happy jette.